Lammiileen waqtii bonaa ho'aa aduu guddaan ganna rooba mana jigduu keessatti rakkataa turan yeroo ammaa ifa arganii gammachuun jiraachuu eegalan. Hojii mootummaan ida'amuu waggoottan darbee hojjetaa jiruun imimmaan gammachuu bakka bu'uu danda'eera. Keessattuu hojii tajaajila lammummaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eegalchiisan bu'aa gurguddaa fiduu danda'eera. በእንደዚህ አይነት አሳዛኝ ህይወት የሚኖሩ ሰዎች ልክ ስራውን ስንጨርስ namoota jireenya gadi aanaa keessa jiraataniif mana kana xumurree kan kenninu ta'a. Mana qulqulluu ni fudhatu. Kana jechuun jireenya gadi aanaa kaleessaa keessa yeroo muraasatti jireenya fooyyee qabaachuu ni eegalu. Manni jireenyaas murteessaa waan ta'eef. Hojii sadarkaa biyyaa hanga gandaatti duulan hojjetamu kun waggaan namoota miiliyoona 25 ol kan hirmaachisuudha. Hojii miiliyoonni hojjetan kanaan baasii mootummaan waggaan baasuu danda'u biiliyoona 20 ol hambisuun ni danda'ama. ብዙ ኢትዮጵያ እናቶቻችን ይሄንን ሲያገኙ ማየትና ሲስቁ ማየት ብቻ ፈልገው ለዚህ ዓላማ ኢትዮጵያውያን haadholiin Itoophiyaa gammachuu isaanii qofa ilaaluu barbaadna. Kaayyoo kanaaf lammiileen Itoophiyaa osoo hin nuffiin yaa jalqabnu yaa hojjennu. Barana hojjennee baranuma nuffuus hin qabnu. Cimnee yaa hojjennu. Yoo cimnee hojjenne biyya jijjiiramuu fi guddachuu dandeessuu qabna. Kan mul'atus kanuma. Tajaajila lammummaa ol ka'iinsa Itoophiyaaf mata duree jedhuun kan hojjetamu hojiin tajaajila lammummaa kun namoota humna hin qabneef mana ijaaruu bira darbuun fayyaa lammiilee eeguu fi barataaf meeshaalee barnootaa guutuu keessatti gahee guddaa taphachaa jira. Hojiileen kanneen jireenya lammiilee fooyyessuun olitti Itoophiyaa gara ol ka'iinsaa dhaqqabsiisuu keessatti qooda guddaa taphata.